Tokkoffaa nama danuutu si wajjin ture kan bilbila cufate si qofaa tokko. Lammaffaa immoo yeroo siin duutu sana dhaggeeffadhu bareechiti. Yeroo siin gaaffii yoo timiyuutii irraa kaate si jala deebisuu hin dandeenyu nu. Yeroo obboleettiin keenya duutu duuteetti bakka duuteetti jettee abayaa fudhachuun kee dhugaadhaa tokko. Lammaffaa eenyunni ati hojii argattee jennaan hojiin galinii taa'e kasii jedhee si kadhate suni eenyunni lama. Sadaffaan immoo dhageesse kana nu deebisime. Inni sadaffaa immoo nyaata nyaadhu nyaadheen dhufee nyaadhu jettee nama hunda keessaa nyaata diddeetta sadi. Nyaata deebifteerti isiin nyaadhu mana kiyyaa nyaadhee dhufe jetteerti isa arganneerra. Ayyee mi'uutii irraa kaasii nu deebisi deebii kana. Sigiseen isii bira dhaqu inni natti bilbilee deemaa jirta naan jedhee deemaan jira sa'aata maaniyaa keessan deema. Siidhaallee bilbilee sa'aata maaniyaa keessan deemaan jira. Giseen asii dhaqee jedhu jarummaa inni amma siin arsiin amma immoo deebisaa jirtu. Ani obboleettiin masaa duwwee bira jira jedhee eenyus bira jira samuun jedheeni. Namatti hin beektu jennaan obboleettii isaanaan beekaan jedhe kottu dhuftee laan. An wantiin akka jedhe hooyaanii namni baay'een taane os jara duwwee keekii kana xiqqoo bitadhee deemuun faniin jettanu. Achumaan ayyee rakkoon qabu nan dhufaan jedhe nagaan rabbiin siyaa fidu itti ayyee jedhe sa'aatii sabaa wayitti achumaan isaa wajjin nyaata kana nyaadheen dhaqee achi teenyee erga keekii kana nyaannee kaanee fidanii nyaata kana nyaadhee yaanii mallaagaa 2-3 nyaadhee ka'e hin nyaattuu naan jedhe amma na kooti nyaadhee dhufee naga'aan jedheen hin jara kana asiira kana immoo nama kana keessaa nu buusee kenne moo hin barre an qulqullummaa kootee rabbii kooti qulqullummaa kootee nyaadhu quufeen dhufeen jedhe malee keekii kan kooti inni nan quufe jedhe keekii kooti miti nyaata jaraati. Jara hojjetanii fidan abbaa jettee fiden bar nan quufeen jedheeni. Bakka yaani san immoo bakka dalagaa sana immoo sinii himemoo gisee salgii jaraanii akka isa takka boleessa kooti si takka wallaahi rabbii koo kana na beeka sammuu akka yaani amman isiidhaa misxirummaa isa gooddanyummaa biraan qabu ani sii malee amman immoo erga si silkiin amman ni haasaa jiru ijoollee gooddanyaa kooti nan haasaa jara lammani maaliin nuun haasa'uu diddee jettanii na himatan ani isin wal bira jirtu an bakka dalagaa jira sa'aatii isin raftan keessa dalagaa hadha minirraas jettee isin qabu isirraa jettee qabu. Shaantaa jarri immoo hamma dubbatanii jirani. Manni kun yaani haraba dhuftee galtee jedhani. Isa guurratanis natti himne anollaadhaa dhaga'ee akka guurratan. Yaani shaantaan koo kun na jalaabda. Kaffaladheen jara bira jira. Yeroon biratti booddeen deebi'a. Shaantaa koo jedheen shaantaa koo qixxee isa bira geessee qixxee ijoolluma ollaa sana bira jira jechaan. Ammas immoo inni jarri shaantaa sii gattee jedhanu shaantaan kan koo ollaadhuma sana jira viidiyoo naafa bilbiluu ittan imma shaantaa koo sana barbaadu. An shaantaa tokko zibaalaan bunne an kan naqe qulqullummaa kooti kana naqe ammas kan kanarratti na baaftanii isin angalateeffadha rabbiin qulqullummaa kooti na baase amma hundi jaraa dhufan nama yeroo erganni dhufe jarattiin kun lamman akkana natti godhaa jiranu jarumarra rakkoon jiraayu erga isaana naasaanii jira bilbilee karaa jira akkamitti jirti jenna in jirtu sammuun in jirtu kan hin jedhee isa malee nama biraa ta'an akka kana keessa kaadhe namni kun ismi hunda na argaa jira amma booyee lafanti naa ta'e jedhu hunda dhufe na argaa jira jechaan jawwaalli koo lafa jira giseenni bilbilan deema hadda gurratti suuqadhee haasa'u kijiba haasaa jirti jarramma haasaa jirtus arraba siitti fudhatte ilmoo koo tokkittiiti rabbi nagaan nan galchin hoo nadha sammuu kanatti malee jedhe ilmoo koo jirutti rabbi nagaan nan galchin boodaa sammuu natti kana boriftaan naa maal kijibdi rabbi jedhaati aan organni dhufee ol galee intala laphee qabee ilaale hin jiru lapheen isii rukutaan jirtu maal taate jedhanii gaafannaa ijoolleen kun dudduubbaan walitti ciniinnatanii ammaan kana isiitti mala obboleessoo nama horii lama hojjibbaasii qabaadhe irraan fagaadha malee maafin akkanatti mala nama wajjin hin nyaanne wajjin hin dhumne intalli kun mistaranyaa wanti isiitti maduu isii malee hin qabu goddanyaa hadha kan giseesiin
Bisa jadi rafan utale la faga intala kana nan jallada ita si kufatu nani malta te sam jadi markarati si kufajirti amma kana malta te ne labbe si kanci bisa ita wara jiru yeddu kana jollen ko fi ka kani malta te sam malta te jedani ni achi kan wan jaru kanani fimbar no dinu achi ke o mucha kana on de bisu tumar amin jadi بالبل انت اللي كنت جرتني جرو ما كذي بعد ربنا رب جهات ولد ما تمو انك كان نامنا ما برباد مو بيعجراتي كان غندا Aye boy boleh tiga jam uti sih korera do bado boleh sakenya. Biyya guddate biyya kanatti jarri kama kamentina waan harkatti keewwatan mana keessa jijjiira kaameraan ilaalanii isiin jamiilaan anis duuniyaatiin baana hin galla mootummaa biraa amanteen nufti mucaan kun hin baasa wanti ta'e hariinu kan du'e ruuhii nama lamaatiin dabarsinee nu hariinu hin teenyu hin nufti. Anak jadi jamiilaan illee aduftu Anto ko baka gara murtegeran murte ko rati umman oromo rati wali gala tanan numera ummata keenya kabajamu mucaan nyaatamteetti nyaatamteetti agefada mucaan abbate embe ko bale gidduutti nyaatamtee jirti kanaaf nyaatamteetti lubbu mucaa intala oromo tokko calluma jennee akkasiin duutetti enneen Oboletti keenya ati shakkamtes oboleessi keenya atis dhageessa warra keessii gaaniin nagaatti jedhi jaartii kan biraa qabda miti ati nagaatti jedhi ati sarka kenni hundi keessanuu xaqlaallaan keessa wal funaanaati mana seeraatti daadha seerra fitu waan akkana jedhamu. Seeraan haa dhufu akkiin keenya dhugaana bo'ee durii lamaan baate miti anan mala wanti biraa mul'olurra muuti qabadhu uummata murteessa. Oi muti kabat ummata keenya dhaggeeffadha dubbiin kun dubbii jabaadha ana garaana nyaatte obboleettiin keenya duute kun dhaggeeffadha mucaan duute kun akka shakkii kootitti ilma namaati kaan bira hin jiru nyaatamteetti ka jedhu dhibbattan murteesse kanaaf haqqiin nama baasa yoo nama dhaqee biyya Masriin jira nama najjeese jedhee dhaqee ofitti masakkaree dhaqee nama najjeefne waan ta'eefi rabbi na baasa እንኳን ነጀብነ ጀዳሚቲ አጀሰረ የወጀት ይዩቱ ነጀሲን ረቢቱ ባሳ ኦቦላ ኬኛ ዱቢን ኩን ዴራታ ዴማ ኢሳቢስ ጃርቲ ሳቲ ማቲዳ ቢስ ሞ ኦቦላነ ሰራ ጅረን ነምለማ ማቲዳ ነሞኒ ሸከመኑ ኤኙ ሸኪተኑ መታ ሴራ ደቆ አባመናስ ዋቶ ኮቹን እንዳሙ ሀላ መናኬቲ ከንዱቴ ሴሪዮ ባልዋዲ ሲያባሱ ዮርባደ ቢያሲ አገልቹ Hati mana ke tiuja sekal gutu garatil mo batte hadda nargamo boran nargamo mati si hadda arginamo boran arginamo tujana nu dabanti dunia kanarra isi hadda dutetti nommo isi afal mundir kama kenya chuda akka bolese tokkotti akkan taloromo tokkotti kanaaf seera hadeema nu jettumo akkasuma andifamu seera deemu wali gagachu qur'aana minaamin jedhu kun naantaanena Undiru kan enyu ajjisere ba angala koti yaada fitadde yaada kenna daal galati bobe ani ka jedhu dhifama amini waa gaafachuu danda'a odoo sitti hin dubbanne la dubbadha waan gaafatta gaafadhaati murteessa ko murteessa ammanora amino Avedi innaga haati manaa keetii isiin kun eessa jirti Hada mana kaani erga waliifni arra wagga lama mosadii isiin as fageenya deemta jetti waliifne jirra kana fuudhee tan akka wajjin jirra isa isiin ijoollee maa kana walichi inni tan jettu isiin asirraa fageenya kiiloo 500 mul'atu algatii waliifne beetti kuban qabu amino dhiisillee dhiisuu baadhu haati manaa ati gadi dhiifte suni eessa jirti Algasim naannoo algasim jedhama asirraa kiiloo 500 walakka waan akkas kiiloo 600 waan akkas. Okay. Haati manaa ati gadi dhiiftee fi jaartii micayyoo miftaa bira jirtu tuni wal beekanii? Ijoollee gidduu yaadii wal beekanu quban qabdi. Ijoollee gidduu yaadii wal qaban garuu isiin sharra kana yaaddi jedhee isin yaadu nama hojjetatu. Xiqqoo kan Ati dhiisi shira yaadu fi yaaduu dhabu sangaraa keetuyyuu wallaallan inin dhiifnee nu huyyuu gaafatarra. Jaartiin teetunii fi ijoollee micayyoon miftaa bira jiru kun wal beekan moo wal hin beekan?
ijoollee gidduu jiraati wal beekan waliin haasa'an waan mana keessa haasa'an wal beekan waliin gidduu jiraati haasa'an waan jiran ijoolleen gidduu jiraati haasa'an ni jirani. Jarri wal dubbisee dhiisee jira moo quban qabu. Hayyee ijoolleen Arsii kan mana kee jiran Jamiila fi Hayaat jaartii teeta duraa tana wal beekanii. Beekan waa gonkumayyuu. Samira jaartii kiyya amma duute kanaani yoo bichatte taqriban waggaa 5 yookaan 6 ol wajjin jirtiini deengede wal hirkaa baddee kaatee dhuftee hin ukkatteetee iyyuu jechuudha Raamadaana dura moo taqriban Raamadaana keessa dhuftee Raamadaana dura dhuftee jechuudha Jamiilaan jedhamtu kun Raamadaana qabaattee dhuftee aannan bittee fi mangoo bittee nukkatteettee natti dawwaltee natti kaatee wajjin akkas jechuudha kuduraarra waan muuzii waan adda addaa bittee dalagaa Raamadaana deemte Jamiilaan jedhamtu kun jechuudha. Achirra shaanta isa kaata waggaa 7 wal hirkaa badanii jiran achirra dalagaa deemte. Eega dalagaa deemtee kaatee shaantaa kan bira filattee deemte. Shaantaa kan Jamiilaa kana saamee mucaartiin kiyyaa duute kun mana keessa ol keessee kan isii kana akka saala bakka keewwatan wayi keessa laaqixaan dhufaan jirte. Kan Arsii Jamiilaan kun kan Arsii sana ol keessee koo gadi keessee jetteetu dallasuu jabeessuu qabde. Indegena ammoo ammas Hayaatiin kana Jamiilaa fidde wajjin hiidii wajjin baasanii viidiyoo waraabanii anillee hiidii eegee biratti baasee wajjin nyaadhee deengedee dira dalagaa kiyyatti gad deebi'ee Hayaat kun biratti Jamiilaan immoo erga dhuftii Ramadaan dhuftee jechuudha akka gaddamaatu akkasiin turte. Anamma kan xiqqoon shakkisiisu jechuudha. Xiqqoo kana shakkisiise Jamiilaan asirratti siistee kaleessa yeroo taatu jechuudha jarri guuramaa turan jechuudha ijoolleen Jamiilaan kunii fi siistariin kiyya namni tokko otuu garaa keessaa ol ba'u bakka ijoollee maal jennaan garaa keessa qomarra gubaara jedhanii an rifadhee isii kaan asirraan achi ba'ee hin lala ijoolleen asirratti guurama marte garaa keessaa jechuudha qoma qabu. Aduu kana ta'e hin beekuun wallahi rabbii sana beeka jechuudha. Akkasitti jechuudha achi xiqqoo bishaan qabbanaa argee suuqarraa biteetti fidee xiqqoo achi dhiibnee deemne. Isiin asii wajjiniin turte. Kana waashira akkasiin qabdi jedhee Jamiilaa kana quban qabu. Isiin kun immoo an jette eegasii Samiraan kuni ati shiran nagee martee niiftu naan jetti iyyuu ani immoo yoo dhiiseete afaan siitiin natti dubbattee ni jirti. Lammata mootii koo amma shakkii mataan argu maal ni beekta na dhagaye lammata shikkoo kan shakkii dhufe yoo halkan sana sa'aatii keekii muran sa'aatii yoo keekii ni be yookaan yeroo si raftu yookaan shiringaan keessa qalbii nama qoyyaa aadaa beeka yeroo si ijoollee rafiitti irraa kaa'an si utusu sukkuumaara jedhanii beekta siin kun si sukkuumaara ijoollee ol kaa'anii kan jedhan halkan amma keekii nyaatame garuu wanta ta'amne erga subii sa'a tokko akka Itoophiyaatti Jammari daqiiqaa mucaan dhufee na fuudhee daqiiqaa 17 wal deemu 17 daqiiqaa 30tti hamma kanatti sa'aatii 7 jamani 7 walakkaatti dhabame kuni baay'ee nagarrame yeroo ciistee si wallaaltu sana yookaan afaaniin haa keessu yookiin sun dhabe yookaan shiringaan hagalchitu ita halkanii yookaan yoo halkan qabe sila gubaa xiqqoodhaan illee jammaru subii sagaddee kaatee xiqqoo gibbii keessa deemaatu gacheefte halkan irraa finiin turte ittaantee ciiste inni dhukkubu sii kana kaatee sukkuumte maal taatettee naannoo naannee kaane Amiin dhagee ansi dhageeffataara barra ani kasiin dadaaru gaafii lama qofa laal gaafii kiyya sirriitti naa deebisi jaartiin teetunii fi jaartiin jalqaba qabdu tunii fi Micayyoon amma Miftaafaa bira jirtu tun wal beekanii tokko lammaffaa ijoolleen si bira hin beekan jette hayyee ijoolleen Arsii hin beekanii jette haatuma rooti ati amma isii kanarraa waan beektuun qabdu jaartii teetillee walitti dhufeenya hin qabdan erga geessiteen booda isiin tunillee ijoolleen Arsii tunillee jaartii teen beektu. Beektu gonkumaa beektu. Ani ka gaafachuu barbaade gaafadheera ammoo yaada koo namoota 2,400 jiru yaada dhuunfaa koo hin kennaa ani wanti gabaabaanii arfan keessaniyyuu warri jirtan deemaatii harka kennaa ashaaraa qoratamaa abbaan baasee achi keessaa ashaaraadhaan argama waan ta'eef harka kennaa deemaati poolisitti. Kana hin gootan taanaan rakkoo qabdi. Ammallee asirratti waan isin wajju qabdan jarri kun hin qabamu malee hin du'anu obboleettiin keenya iyyuu hin duute noo warri jettanu hin qabamu biyya galu magalanu qaba qabrii kanaatti obboleettiin keenya. Qabamanu. Mube rakkoon qabu ammallee gaafii takkitti jara micoo miftaa bira jirtu sana irraa qaba maal akka irraa qabu beekta eeshi. Isi kalee dhufte kaleessa sodaattee yookaan immoo seerumaa sodaattee deemte
urgadeem terras abbaan mana amin irra jechuuti odoo micayyoon gaafanne dur abbaan mana micayyoo amma itti baqatte Miftaa bira jiru kun si beeka waliin dubbataa jirtu si bilbilee si jajjabeessee jaartii kiyyallee na bira jirti lakkoofsi kanaaf cufate siin jedhe moo hamma ammaatti akkuma cufataniin ta'an. Tokko wanti jedhu dubbatan hin jiru. Isiin Jamiilaan kun na wajjin edda sa'aatii kana sa'aatii zuurii azaalme Allahu akbar jedhu gubbaan nu gaggabseeru na wajjin jirti akka wajjin haa qabamu jettee na hin qabee deebisa. Wallahi jarri immoo jechuudha ittiin dawwalle yoon ka itti dawwalee daafanii cufatanii jedheetan hamma gurjiin kun jetti gurjii ittiin dawwalaa re'ee kare mubaarik seentanaan jennaan inni itti dawwaleeru jawwaalli itti cufaadha. Leebiraa kan jedhamu qabdi cufaa zeeni kan jedhamu qabdi shiriyaan lama cufaadha. Jarri lamanuu mujaa maal taate akkam taate ijoolleen meeqana dura dawwalaa narra hin dawwalle narra. Isin immoo kun immoo na wajjin inni gaala keessa na wajjin bu'u. Dheeda baadiyyaa gaala keessa na wajjin arraba kan geessu dhabee jechuudha. Asii ijoollee biratti ergee kan shaantaa samiraa kana wajjin baase jechuudha. Okay. Maal taatee argootiin aan hin jenne. Miftaa miutii qabadhu. Laal Oromoo dhaggeeffadha. Tafuu ala mana bahanii malee ala galanii malee manaan bahanii as keessa teennee dharan dubban tokkoffa nama lama shakkeyan ani kiyya nama lama Oromollee dhageettu eenyu akka keessa ajjeese sarra bibichatu beeka waa itti kennan Aminis bakkee dalagaa jira keekiin muramaa jira mana isaa keessatti hin dhayne bakka dalagaa ulee erga saniin booda akka jaartiin tante gaggabaa jirtu eenyu sitti hime bilbilee Amin si gaafata isiidhuma natti dawwalte isiidhuma kakkabi jaartii kee kakkabi jettee natti dawwale indigina ijoolleen garagaraa natti dawwalanii sawwaaqa wayinnan ergee yookaan isin faa ijoolleen duuma hiite nan dafina akka biyya funyaanii afaanii jaa jennaan inni ergee jedhe intala kan qabu subhaanallah takka kan argine dhufeensi fuudha ampulaanii dawwalatta naan jedhe ampulaanii illee akka dawwaluun sodaate mucaan suni dhufee na fuudhee inni dhufee qabee jedhu deemtee itti isiin hin jirtu. Nagama. Najibbus dandeetta na jaalatus dandeetta iddoon rakkoon jiru andu gama sitti malaan iddoon rakkoon jiru si takka ijoollee mana san jiran lama isii Miftaa bira jirtu kana keessattuu sii fi isii Miftaa bira jirtu walii bilbilaa jira waan ta'eef dhugaan jirtu isin lamaan iddoo jirti laal ati abbaa manaati argachuu dandeetta sabboona galatoo murfaadhu waan jirtu isin lamaan iddoo jirti obboleessa koo ati waa tokko si gaafadhaa mi'as bahee obboleessa koo ati mana ofiisila wanti toosafan jira jaalattee fuute moo nama giddii si buuse obboleessa koo ati nama tapha balleessi buuse Arafaatti gaafii jaallatee Arafaatti fuute akkamitti fuu miira gaddaa wayii sirraa dhabeereyaan miira gaddaa wallahi laazimu be wallahi rabbiin jechuudha gama kinaa fi gonanaa taayisu jechuudha ofii kooti jaalladhee fuudhee garaatti si qabatu ji'a tokko garaatti itti numne itti dhufee jiru ramadaana torbii arafaa torbiitti jechuudha arafaa torbiitti itti fuudhee ji'a tokkotti itti numne amma lammata walii dabalamne hin dhufe amma ji'a sagal fittee meeshaa siin ittiin deessu kuufata siin biteetiin asii deebi'ee. Bakka adiis anamma waan asi gaafadhe adeemtee tadiisi akka gootu ati fi obboleettii keenya si Miftaa bira ati miti godhadhu obboleettii keenya. Nagama ati fi obboleessi keenya abbaa manaati barbaanne seeratti wal geessitanii bakka qoratan tan barbaanne gara seeraatti seerisii qoratee ka'ee na biyyaatti si dhufetti maal jette? Isaatii qabee naa qabu sodaa isaan qabu nan deeme. Nalla obboleessa koo namni akka uummata Oromootti Oromoo goriiti si'i tokko immoo jaarsuma siiti. Akka beekne qabiyyee kudhaan. Kanaaf jaarsa si saqqina baasu ittiin lubbuun darbite ulfa jeessa gadiitti adda boboriin mucaa koo amma bidun gadditu hedduu waan ta'eef utuu wanni biraan